Oolmaa sharafoota maallaqaa kan guyyaa har'aa egaa akkuma beekamu jechuudha. Guyyaan har'aa maarchii 14 baatii 3 2026 biyyoota kanneen akka Swiss Firankii fi akkasuma Swiidin Kiroon, Chaayinaa Hewaanii fi Turkii Riilee akkasuma dabalataan illee Oomaan Riyaalii fi Kuweet Diinaar Dubaay Diraamii fi Saawudii Riyaal, Joordaan Diinaarii fi Bahreen Diinaar akkasuma Israa'el Shiqilii fi Indiyaan Ruppii, Yemen Riyaalii fi Ijipshaan Paawundii akkasuma Ameerikaa Doolaarii fi Awustiraaliyaa Doolaar, Kanaadaa Doolaarii fi kanneen akka Yuuroo kan isiniif fidee dhufe jechuudha. Kana taansuudhaan immoo biyyoota ani yeroo baay'ee isiniif qaqqabadhee dhufu biyyoota kallattii lamaaniin jechuudha. Karaa baankii fi karaa gabaa gurraachaa kan isiniif fidee dhufu jechuudha. Hordoftoonniif jaallatamtoonni kabajamtoonni maamiloonni kiyya nagaan isiniif haa baay'atu. Ani nagaa kooti, nagaa guutuu, nagaa irraa afaa na bira jira, nagaa na bira jiru isin bira haa jiraatu isiniin jedha. Kana taansuun namni mana kanaaf yookiin immoo chaanaala kanaaf haaraa taatan sabiskiraayibii godhaa. Akkasuma viidiyoon koo yoo isinitti tole immoo laayik godhaa. Hiriyoota keessan biraan geessisuudhaaf immoo sheer gochuu hin dagatinaa isiniin jechuun jaalladha. Kana taansuun gara sagantaa keenyaatti yeroo gallu karaa gabaa gurraachaatiin Ameerikaan doolaarri tokko guyyaa har'aa 184.16 oolee jira. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Ameerikaan doolaarri tokko 153.0 yookiin duwwaadhaan oolee jira jechuudha. Akkuma beekamu sharfoonni saantiboota illee haa ta'u gadi qaqannasaa adeemaa jiru. Saantiba xiqqishuullee akkuma guddina maallaqa isaaniitti jechuudha. Waqtiin kun immoo waqtii maalii akka ta'e baay'een keessan akka beektanii waqtiin kun waqtii itti waanumti fe'een gidiirra hin jirre yookiin immoo daldalli dhaabbateetiin jiru jechuudha. Biyyoota alaafin keessarraa kanaafu doolaarri bitamuu fi bittaa fi gurgurtaa irratti xiqqoo waan gadi bu'eef jecha xiqqoo sharafni gadi bu'ee jechuudha. Kanaaf abdiin kutiinaa isiniin jedha irra deddeebi'ee inni itti aanu Kanaadaa doolaaridha. Kanaadaa doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 134.91 oolee jira. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Kanaadaa doolaarri tokko 110.11 oolee jira isiniin jedha. Akkasuma inni itti aanu immoo Awustiraaliyaa doolaaridha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 129.73 oolee jira. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Awustiraaliyaa doolaarri tokko 101.38 oolee jira. Inni itti aanu paawundi sterlingiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 245.38 oolee jira. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo paawundi sterlingiin tokko 203.57 oolee jira. Inni itti aanu Swiss Frankiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 233.91 oolee jira. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Swiss Frankiin tokko 194.87 oolee jira. Inni itti aanu Yuuroodha. Yuuroon tokko karaa gabaa gurraachaatiin 212.71 oolee jira. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Yuuroon tokko 181.29 oolee jira. Inni itti aanu Swiidin Kiroonidha. Swiidin Kiroon tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 16.58 oolee jira. Akkasuma inni itti aanu immoo Chaayinaa Hewaanidha. Chaayinaa Hewaan tokko karaa gabaa gurraachaatiin 26.76 oolee jira. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Chaayinaa Hewaan tokko 21.74 oolee jira. Inni itti aanu Turkii Riileedha. Turkii Riileen tokko karaa gabaa gurraachaatiin 4.27 oolee jira. Akkasuma Oomaan Riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 479.0 yookiin duwwaadhaan oolee jira jechuudha. Inni itti aanu mootii birrii sadarkaa tokkoffaa irratti kan argamu Kuweet Diinaar. Kuweet Diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 619 oolee jira jechuudha. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Kuweet Diinaarri tokko 492.16 oolee jira. Inni itti aanu Dubaay Diraamidha. Dubaay Diraamni tokko karaa gabaa gurraachaatiin 50.15 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo
Dubaay diraamni tokko 41.66 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Saudi Arabiyaa Riyaalidha. Saudi Arabiyaa Riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 49.8 oolee jira. Egaa warreen Saudii jirtan akkaataa guddina maallaqa keessanii yookiin baay'ina maallaqa keessaniin jedhee yeroo baay'ee irra deddeebi'ee isinitti hima jechuudha. Kanaafuu namoonni maallaqni keessan guddaa ta'e jechuudha. 22 adii kana jechuun 22 adiin riyaalli Saudi Arabiyaa tokkoon isaa birrii Itoophiyaatti 45 akkasumas 45 adii anis kan sharafan jiru daldalonni hundi isaanii gatii adda addaa himatu waan ta'eef akkasuma immoo namoonni maallaqni keessan immoo hedduu xiqqoo taatee hanga 23 jechaa jiru. Kan jechuun riyaalli Saudii tokkoon isaa birrii Itoophiyaatti 44 adii fi 44nis kan sharafaa jiran jechuudha. Akkasuma namoonni mashwaara yookiin immoo taaskii immoo kan kaffaltan nama kamiifuu 50 qofa jechuudha. Nama manatti dhufee si harkaa fudhatus haa ta'u akkasuma ati immoo mana teessee kan madaamiin kee irraan siif ergitullee yoo ta'e riyaala 50 qofaadha jechuudha. Warra ibba kaffalisiin jedhani hin kaffaliina isiniin jechuun barbaada. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Saudi Arabiyaa riyaalli tokko 40.80 oolee jira. Inni itti aanu Joordaan diinaaridha. Joordaan diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 259.80 oolee jira. Akkasuma Bahareen diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 488.5 oolee jira. Inni itti aanu Israa'el shiqil tokko karaa gabaa gurraachaatiin 57.19 oolee jira. Inni itti aanu Indiyaan ruupiidha. Indiyaan ruupiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 1.81 oolee jira. Akkasuma Yemen riyaalidha. Yemen riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 0.64 oolee jira. Inni itti aanu Egyptian poundiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 3.53 oolee jira. Akkasuma inni itti aanu Qatar riyaalidha. Qatar riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 49.11 oolee jira jechuudha. Hordoftootaaf jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyya viidiyoo guyyaa har'aa ani qabadhee isiniif dhiyaadhee kana fakkaataa. Akkasuma yaada warri qabdan dabalataan immoo qeeqa warri yoo qabaattanillee akkasuma viidiyoon koo yoo isinitti tole immoo laayikii godhaa. Warri qeeqa qabdan koomentii barreessaa. Warri yaada qabdanis immoo gaaffii qabdanis immoo koomentii jala kaa'uu hin dagatiina. Karaa danda'ameen nan isinii deebisaa. Turtii biraa yookiin immoo viidiyoo sagantaa biraa walitti deebina. Nagaan tura.